بسم الله مكا خيتين بند الحمد لله قالت الفد هلالك وانقو أنسو نبدد يا فارف ما فاروت تفين دي بد Amantii kamiyyuu keessatti kabajaan guddaan kennamee fi kan argame ilma namaati. Haa ta'u malee irra hedduu warra sobdootaa pastarota biyya keenyaatiin kabajaan namaa akka cabaa jirutu mul'ata. Pastoroonni ilma namaa kabajamaa kana irra ejjetan, ni dhawan, gubbaarratti ba'an, itti kijiban, ni soban. waan namarraa hin tolle isaan daleessan, ilma namaatirraa baasanii loonitti isaan deebisan. Haalli kun biyya alaatirrallee biyya keenya keessatti heddummachuu isaaniitu mul'achaa jira. Namni gochaa kana dhiisaa je'uun ni jira hin fakkaatu. Kun lammii Dabub Afrikaa yookaan Afrikaa Kibbaa Pastor Leesengoo Daani'el Jaama. Warra isatti amaneen nyaata samii naa dhufettiin isin. Okay, go and eat. Go and eat. Eat quickly. Isin nyaachisa jechuun nyaata beeyladaa beeta kiristaana keessa jiru yeroo nyaachisutu mul'ata. Kanarra kan garaa nama nyaatu sammuu warra isaanitti amanee kan waa'ee kanaa hin balaaleeffanne gocha kana hin balaaleeffanneeti. Warreen citaa nyaatan kana keessaa takka akka jettetti citaa nyaannee jirra, citaa nyaachuu keenya ittiin boonna warra ja'uutu jira. Jechi isiitu citaa jajjaa. Gurbummaan kun yeroo biraa peetrooleemii juusittiin jijjiire jechuun sihrii fi shayxaanan gargaarsifachuun yeroo nama gowwoomsatu mul'ata. So I'm turning it into a pineapple juice. Men of God, you want to taste? Is it nice? Dhugumatti uummanni kun nama rifachiisanii citaa akka beeladaatti nyaachuu bira kutanii akka paastaatti yeroo nyaatan garaa nama nyaatanii. Ammallee nama du'ee kaafne jechuun dubbatanii yeroo nama gowwoomsan dhugumatti tapha fakkaatullee nama qalbii qabuuf keessa isaatu isa gubata. Samii dheenee dhufne jechuun uummata miskiina kana akkanatti itti taphatanii. Inni kunis lammii Afrikaa Kibbaa Mubooroo Jaama warra samii dhaqee dhufee jiru keessaa isa tokkodha. Mubooroon footoo gaafa samii dhaqee jechuun footoo takka $333 gurgurachaa akka turetu dubbatama. Haa ta'u malee namni hundi isa hin qeeballe. Yeroo gaafiin isa cinqanitti xiqqoo erga ture booda boona dhiisaa, ani samii hin baane, dhiifama waanin isinitti kijibeef ja'ee dubbatee ture. Kijibni nama oolcha malee nama hin bulchu ja'an mitiiree. It's a lie, and I never went to heaven. And it came through his ministry. And the apology